Ashama harka fuuniyyaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangii jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan onni irraa buqqee isiniif haa gochaan itti aansuudhaan gama sagantaa dubbii ijoo keenyatti isin dabarsuudhaaf nu hordofaan uffata bu'aan afeerraa keenya maarree kun qeerroo laangii like share subscribe godhuun hin dagatina. Tokko ajandaan kiyya waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaati. Ijoollee Suudi Arabiyaa keessa jiran kanaan dura kaleessa galgala irraa dubbataa turre ijoolleen Suudii jirtan adara sheer godhaa na jajjabeessa sagalee isinii ta'uu dhufe sagalee ani isinii ta'aa jiru kana sheeriidhaan na bira dhaabadha. Akkasuma ilmaan Oromoo addunyaa kanarratti argamtan hundi keessan ijoollee Suudi Arabiyaatiitti namni gaddi jaraa gadda keessan ta'e namni waa'ee ijoollee Suudii kanaaf gaddaa jirtu sheer godhii sagalee kiyya kana waan mootummaan cunqurfamaan ama biyya bulchaa jiru dalagaa jiru kana fashaleessuu qabnaa. Harkatti qabuu qabna harkatti qabamuu qabaa jechuudha. Kanaafi hundi keessan sheer godhutu isinirra jiraata. Guyyaa har'aa mootummaan Itoophiyaa sa'aatii 2 dura waa barreessee jiree lammiileen Itoophiyaa biyya Suudi Arabiyaa mana hidhaa turan namni 300 gara guyyaa har'aa gara biyya isaanii akka galan taasifamee jira jedha. Kun olaala viidiyoodhaan isinitti argisiifna warra gara biyyaa gale kana laa. Nuti kijiban dubbannu. Ani saantibii takkana argadhu Tigree waan aan kafaltu Oromoodhaaf quuqamee waa dubbadha malee sobaa miti. Osoo Abiyyi waan dhugaa dalagaa jiraate maa kijibda isaan hin jennu. Laala sa'aatii 2 dura barraa'e ragaa waliin akkanatti isin qabnaa jechuudha. Kana isin amma maal gootu sheer gootan. Facebook irratti illee warra poostii godhame san hunda isaa waan ijoolleen poostii goote Muniirfaa Abdii Sijaamoo Shaawoo ijoollee baay'ee sheer godhaa jira. Wal jalaa fuudhaa sheer godhaa. Itti aansuudhaan viidiyoon amma jarri nama haganaa gara Suudi Arabiyaa galchine jedhaniitiin guyyaa har'aa maxxansan kuni kayoomiiti bara meeqa keessa akka ta'e ragaa waliin isinitti argisiifna laa. Bara 2020 keessa Seepteembarii 16 gara biyyaatitti kagalan ijoolleen kun laa. Argaa jirtu laa. Bara 2016 bara 2020 Seepteembarii 16 keessa laalina. Xayyaarri waa takka garaagarummaan qabu. Kaafa san kagalee nama 247. Mootummaan har'a nama 300 jedhe kuni Seepteembariidha bara 2020 keessa laalila dhugaan jirtu tana laala 2020 argaa jirtaniimi Seepteembarii nuti isinitti himnee jirra. Abiyyiin ijoollee Suudi Arabiyaa jiraniif bakka hin qabu ajandaa nuu baasaa jiranii isin hin jee baran propagaandaa baasanii gaafa kanaan dura nuti mootummaa kana qabnee hafuura itti kunne dhageeffadhaa Oromoo sheer godhaa isin maa garaa isin nyaata qubni maa garaa isin nyaata ijoollee dhumaa jirtu tana addunyatti haa iyyinu sagalee haa taanuuf harka biyyeman nyaataa sheer godhechi. Biyyematu nyaata harka kee faayidaa takka siin qabu dhugaa rabbii sitti maal. Faayidaa takka maaliifi waan kana akka mootummaan kun dhuguma rabbiititti cakkaanyii taate nu sobuu deemaa bar jaran nu sobuu nuti hin sobamnu. Abiyyiin amma booda nu gowwoomsuudhaaf sobee waan hin jirre maxxansa yoo jedhe abadan nu jalaan ba'u. Biyya keessatti nama ajjeesanii dhoysan garuu waa'ee ijoollee Suudii kana nu sobuu hin danda'an. Viidiyoo isaan maxxansan waan isaan maxxansan waa'ee ijoollee Suudii yoo isaan har'a maxxansan daqiiqatti Facebook irra seennee waan san baafnee dhugaa isinitti finnee dhugaa yoo fudhachuu diddan rakkoo keessanii jechuudha. Kanaaf ijoolleen Suudi Arabiyaa keessa jirtan namni marti sa'aatii kanatti gadi bahi u'uu jedhi ishi. Ummanni hundi akkuma gaafa jalqabaa sagalee taanee fi ustaazota keenya biyya keessa jiran dubbachiifnee ustaazota akka Raayyaa Abbaa Mancaa nama meeqatu waan kanarraa dubbate gaafa ustaazonni kun waan kanarraa dubbachuu jalqabe mootummaan sun waan san nu harkatti qabe laalamee dubbii. Ajandaa nuu baasanii waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa fashaleessan galchuu deemna torbee dhuftu keessa jedhan har'a ammoo nama 300 deebifne jedhanii ka bara 2020 keessa Seepteembarii 16tti biyyatti galchan nama 247 san fidanii har'a maxxansanii jechuudha. Kanaafi mootummaan kun ijoollee Suudii galchuu barbaadaa hin jiru. Sobaa jira propagaandaadha mee torbeen dhuftullee fagoon jirtuumi milikkata guddaa guyyaa har'aa kana isinitti hima milikkata guddaa guyyaa har'aa kana Abiyyiin ufiifuu rakkoo cimaa keessa galee jira. Ijoollee Suudi Arabiyaa galchuu miti bakka jaraaf hin qabu isin hin jeyan. Dhugaa isinitti himaan namichi gara maraan qabame gara maraan rakkate rakkoo hin baane keessa galee jira. Rakkoo keessaa ba'uu hin dandeenye. Kanaaf nuti wanni nurraa eegamu maali? Ijoollee Suudi Arabiyaatiif sagalee ta'uudha. Akkuma gaafa jalqabaa gadi baanee ijoollee kanarraa dubbannee diqqaa guddaan jara sagalee taanee warra biyya keessa jiru kakaafnee miidiyaa addunyaa kanarra jiru akka OMN akka miidiyaan Oromoo martuu gabaasaa ture. Waan san amma laalamee miidiyaa kamtu waan san dubbataa jira irraanfachiisanii jiranii jechuudha galchaa jirra torbee dhuftu keessa gara biyyaa deebifnaa jedhaniini lash godhan har'a ammoo gaduma bayanii saala tokko malee nama 300 fi nama 300
guyyaa har'aa gara biyya isaaniitti akka deebi'an ta'ee jira. Astaghfirullahi laziim. Abboo rabbiin sodaadhaa isin. Kijibaan akkanatti biyya jijjiiruu hin dandeessan. Dhugaa rabbii isinitti himna. Kijibaan waa mara komitiin Suud Arabiyaa jiru kuni maali jedhan adaa uummata hattuutu achi jira. Haraami. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Sheer godhi sagalee kana facaasi. Waan Facebook irratti poostii godhame ragaa qabatamaa hunda isaa wal jalaa sheer godhaa. Addunyaa biraan gaya Oromoo ofirra rafina dhugaa isinitti himaa raftanii jirtan. Inde sobduu jettaati Facebook irra seenii ilaali bar viidiyoon lafa jira obboleessa kiyya ani kanaan sobu bar qabatama qabna bar ragaa qabna bar. Inde abiyyiin osoo ijoollee Suud Arabiyaa biyya deebisee hin gammanna malee hin gaddinu garuu waan hin jirre waan kalee dheengadda bara 2020 keessa galche guyyaa har'aati jedhee yoo inni maxxanse hin fudhannu nuti. Hin fudhannu dura dhaabbannee morminaa jechuudha. Haga dubbii dhugaa baasanii ijoollee teena deebisanitti hin dhiifnu. Falmiin keenya itti fufuu qabaa wanti nu isiniin jennu maali? Mootummaa kana waa godhuu hin dandeenyu. Garuu uummanni keenya ka burjaaja'uu hin qabu. Maal jedhaa turte intaloon takkitti asana bilillee abbaa Jifaar isin jettaniin tun dhufte goofandii banuu qabdanii jette. Maal godhuufi birrii abiyyi biyyatti erguu deemaa artii jechuudha. Ijoollee Suudii goofandii namni bade jira. Namnummaan goofandii bantaniif tokko jira. Maali goofandii? Haraami hattuudha uummanni kun. Birrii goofandii ijoollee Suudiif Arabiyaatiif walitti qabne jedhanii abiyyi biyyatti erguudhaaf deemu laalame. Intaloo san siistamii isiin deemtuun hangaafa isiin waa'ee goofandii san dubbattu maali sila jedhee bara natti dhagayame birrii akkamitti gadi bayee sanuu biltsiginnatu goofandii nu gaafata. Deeggartuu biltsiginnaa goofandii nu gaafatti. Dheengadda raayyaa ittisa biyyaatii kuma kudhan kennite. Ijoollee Suud Arabiyaatii 10,000 kennin. Goofandii jettee gadi baatee waa'ee goofandii dubbattu 10,000 menneqinnaaf raayyaa ittisa biyyaa jegnaa jettee 10,000 kennite. Maan kennine ijoollee Suud Arabiyaa keessa dhumaa jirani 10,000 san na argiidha jechuudha. Haasi arganiif rabbiin hin sodaattu rabbiif hin kennattu ilaalii akkas taatee balu akkas gootee baluun sun akkas taatee haa jedhaniif waa sadaqattu jechuudha. Kanaafuyyuu warri ijoollee teenya ukkaamsaa jiru ummata sobaa akkanaa kana osoo ijoollee Suudii yaaddanii goofandii bantanii birrii funaananii abiyyi erguudhaaf mallaqa walitti qabanii isaa erguudhaaf kanaaf malee waan biraatii miti. Inde ummanni kuni akkamitti nama soba mootummaan akkamitti nama soba. Kabiyya keessa galgalaa ganama nu sobu diqqaate addunyaa kanarratti illee ijoollee Suud Arabiyaa galuu dhabuu isaanii galgalaa ganama ummanni keenya hordofaa jiru nama haganaa deebifne jedhee viidiyoo fotoo bara 2020 keessa Seepteembarii 16tti ijoollee biyyatti deebisan har'a taarika godhanii gadi baasanii maxxansan. Hisaabnu wal adda jiran namni gaafsan gale nama 247 ka har'a jarri maxxansan 300 garuu viidiyoo fotoma san maxxansan fotoma san. Ani kama Tigraay keessaa kana amanaan jiru akkana taanan wallaahi hin amanina abiyyiin jaalmarroon du'e jedhe jaalmarroon guyyaa har'aa gadi bayee kaleessa akka isin argitan sanitti dhufee miidiyaadhaan sagalee isaa guutuudhaan haasa'aa ture ka kanaan duraa san ka jarri amanuu didan hayluu goonfaa namichi isin jettan suni eessa jira amma ishii jaalmarroon yoo hin du'in kijiba keelloo miidiyaa dhiisa keelloo miidiyaan ni kijiba yoo dhugaa taate gadi bayaa jedhee hayluun goonfaa waan san dubbatee tira maaliif VOA'n hin kabaasin maaliif VOA'n akkas hin godhin jedhaa ture. Har'a ammoo saala tokko malee ijoollee Suud Arabiyaa wayita akkana jedhan dubbiin biyya san keessatti dalagamaa jiru martuu soba. Hatta lola Tigraay keessaa amanina amma booda Oromoo. Tigraay keessatti lolli dhumate isaan jaan kanan amanina. Namni du'e du'aatuma jira malee lolli dhumate takka illee hin jiru. Har'a osoo lolli dhumate abiyyiin addunyaadhaaf warroota gamtooman mootummoota gamtoomaniif karaa maa banuu dide xayyib. Haga ammaatitti ummanni kun seenee ummata sanii ummata beelaan dhumaa jiru. Ummata garaan dhumaa jiru sanii qarqaarsi akka godhamu hayyama kennuu dide sababa maali rakkotu jiraa jechuudha. Abbaa gadaatitti qamadii kenne abbaa gadaatitti nyaata kenne abbaan gadaa nyaata maqalee geesse achi dhaqee haasa'e ummanni maqalee nu simate kuni marti propagaandaa kijibaati. Kuni marti olola bilxiginnaan ittiin biyya cabsaa jirtuudha. Mee laala jaran dubbiin jaraa marti soba qofa dhugaa takka keessaan fuutan dhugaan takka keessa hin jirtu isin dura dhaabbanna kijibaan biyyin jijjiiramtu jaran. Kijibaan biyya bulchuun hin danda'amu kijibni illee akkaataa qaba sa'aatii addunyaan guddatte kana keessatti anatti himee jira bara yaa oppodiyoo na dhageeffadha ani isinitti himee jira zabana mallas miidiyaa mallas qofa jira zabana mallas miidiyaan Itoophiyaa guutuu waa'ee mallas dubbata miidiyaan Oromoo hin jiru Oromoo feesbuukni isaanii hin jiru sooshaal miidiyaan irra kana baay'ate kun hin jiru mallas kanaaf waggaa 27 nu cabsuu danda'e mallas kanaaf waggaa 27 Itoophiyaa bulchuu danda'e har'a Abiyyiin Ahmad sobaan Itoophiyaa bulcha kijibaan Itoophiyaa bulcha miidiyaa kiyya qofaa waan fedhe dubbadha yoo jedhe abadan hin danda'u tasumallee waan Abiyyiin biyya san keessa dho'isu nu qaata baafnee addunyatti argisiif laal mee lala waan inni achi keessa dalagu guutuu kun soba jennee addunyatti argisiisaa jirra miidiyaa kumaatama qaba Oromoon galanni rabbii hin gayini OMN irraa gaggaasee kelloo miidiyaa
kush miidiyaa BBS faanaa BBC odaa maarree miidiyaa kumaatama qabna sa'aatii kana keessatti sa'aatii silaa biyya dimokiraasiidhaan nama kamuu walqixxummaadhaan kabajanii biyya bulchan tokko keessa diktaatara ta'uudhaaf dhugaa dhiisanii dhara yoo dubbatan kuni waan safuu caalu keessattuu ijoolleen Suudi Arabiyaa warra Abiyyi deggaruun laalinaa isin nuti jaraallee sagalee mata'aa jirra kophatti baafnee ati Abiyyi deeggarta innee wanni dhiisaa jirru hin jirru nama mana hidhaa keessa jiru hunda isaatii sagalee ta'uuf jirra mootummaan kun ijoollee tana deebisuu waan hin barbaanneef yeroo ittiin bitataa waan jiruuf waan hin jirre maxxansee nu burjaajessuu waan barbaaduuf akka har'a gootan kanatti jala deemtanii adada isaa waan tokko maxxansanii dhugaa gadi baastanii dhugaan uummata amansiisutu isinirra jiraata akka mootummaa kanaa yoo isinillee wanni kun soba jettan yoo ragaan qabaatin Oromoon isin jalaan dhaga'u ragaa qabatamaa kammaa kanatti kunoo dhugaan jirtu tana viidiyoon kuni fotoon kuni kabara 2020 Septembarii 16 keessa nama 200 gana biyyatti galee ka har'a maxxane kuni viidiyoo bara 2016 teettanii akkanatti addunyaan guddatte irra martanii xiyyaan xaggootanii bira geettan ila garte gaafa jarri jalmarroon du'e jettee nu mormaa turte jalmarroo as baasnee miidiyaadhaan itti argisiisaa turre kunoo jalmarroon hin duune kunoo jalmarroodhaa jedhaanii turre kaleessa dhufee qabatamaan dubbate Sini kalami kagaafa sanii viidiyoo amanuu didan mormine nuti ammoo jalmarroon akka hin du'in hin beeyna ka isini kalami nuti akka jalmarroon hin du'in hin beeyna jarri garuu hayluunfaa ummata shawwaduudhaaf jecha VOA maan gabaasinii BBC maan gabaasin jechaa turan har'a amantanii ishii jalmarroon jiraachuu kaleessa amantanii jalmarroon jiraachuu amantanii jirtan dirqamatu sin amansiisaa jechuu walumaa galatti wannan isiniin jechuu barbaadu warra biyya bulchaa jirtan soba dhiisa sobaan uguruu ga'uu neddanii sobaan hin milkaayanii sobni awwala san gaarii fakkaata isa dhumaa irratti isin gaabbisiisa akkuma jedhame san mangistiin hin kassasamuu saniif hin sobina mootummaa kassasuun hin danda'amuu saniif hin sobina mootummaallee yoo seera cabse seeratu gaafata akkuma mootummaa Ameerikaa Doonaald Tiraamp jechuudha Abiyyi guyyaa tokko seerri si gaafachuu waan hin oolle har'a na kassasuu hin danda'anii waan fedhe jedhee sobaa waan fedhe jedhee ummata kana bulchaa waan fedhe jedhee haasaa guyyaan tokko guyyaan si kassasa waan dhufuuf waan garii beekamaan waan dhugaa dalagi waan garii beekamaan soba ofirraa dhiisi keessattuu waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa kana hin sobin yoo dandeettee galchite galchi yoo hin dandeenye ammoo fiddee viidiyoo bara 2016 bara 2020 keessaa fiddanii yoo maxxansitan ummanni isin jalaan galu kanarratti kanaafuu sobaan nun burjaajessina ummata kennalleen dhamaasina ijoollee Suudi Arabiyaa itti dacha'aatiniin akkuma gaafa duraaniiti sagalee taafii turtanitti ummanni kenna bal'aan ummanni Oromoo addunyaa kanarratti argamtan ijoollee Suudi Arabiyaa mana hidhaa keessa jiranii sagalee tayaafi mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa godhaa akka ijoolleen kun nagayaan gara biyya isaaniitti deebi'an akka ijoolleen kun gara biyyaatitti galan godhamuu qaba mootummaan qabaa dhaabaan jiru qabaan itti fufaa jira namni mana hidhaatii bahee biyya deebi'aa jiru hin jiru kunoo akka isin argitan sanatti mootummaan guyyaa har'aa nama hagana deebifneedhanii footoo kanaan duraa maxxansanii kuni amma rakkinna wayii agarsiisa kunis addatti rakkoo wayiiti ilaalame rakkoo guddaa cinqaa wayii keessa galanii jennaan ijoollee tana galchuu ila laala galchuu neetan jechuudha bara ila milikkata guddaa laala mootummaan kun ijoollee tana galchuu neetuu jechuu waan sobaa kana maxxansuun isaa galchuun iyyaa irraan qabu ummata gowwoomse tanumaan taruu ede yaada isaatitti harkatti qabnee jirra hin danda'amu akkanatti hin danda'amu taayyee wanni akkana abadan hin danda'amu tasgabbaaya as deebi'a ummatatti dhaabadhaa uf laala waan dalagaa jirtan mara keessatti uf madaala salphina guddatu as deemaa jira akkanatti waa mara sobuu sobdanii tumaan keessaa bahuu hin dandeessanii osoo deebitanii seeraan mari'attanii furmaata gootanii baay'ee dansaadha baay'ee nama gammachiisa waan hin jirreen maxxansinaa waan hin jirreen ummatan burjaajessinaa ergaan kiyya kana sheer godhaa ummanni marti haa dhaga'u ijoolleen feesbuuk irratti waa maxxansaa jirtanillee waa maxxansanillee wal jalaa sheer godhaa ijoollee Suudi Arabiyaa irraanfachuu hin qabnu har'arraa kaasne ijoollee tanaaf sagalee ta'uu qabna haga mootummaan kun ijoollee tana biyyatti deebisutti dhugaa jirtu dubbachuutu nurra jiraata gaafa inni galchi ammoo galatoomi jennaalla akkuma har'a dura dhaabannu kanatti gaafa inni ijoollee tana fuudhee biyyatti deebise galatoomi ijoollee Suudi Arabiyaa biyyatti nu deebisuu keetiif jennaan malee galatan qabduu isaan hin jennuu jechuudha. Gaafa inni hin galchine gaafa inni waan hin jirre maxxansu ammoo dura dhaabachuun dirqama nurratti dirqama kana beekutu jiraata ummanni Oromoo marti kana beekutu nurra jira jechuudha kanaafuu waan hin jirreen akkanatti of dhamaasuun of burjaajessuun hin ta'u hayxi jirtu kana ijoolleen Suudi Arabiyaa nam tokkollee namni gara biyyaatitti deebi'an jiru akkuma argitan feesbuuk irratti nama baay'ee isinii maxxansaa jira jala galaatinii laala yoo ana amanuu dadhabdan ani agana muluu jibba Abiyyiin qabu dhugaa deeggara waan ta'eef dhugarra dhaabadha waan ta'eef malee rakkoo bira Abiyyi irraan qabu sinii galaami ijoolleen hidhaa jeessa jirtu ulmaan Oromooti numara miiti numara fayyaddi yoo jiraatte kanaafi hundi keessan sagalee ta'uufii qabdan isiniin jedha tokko ergaan kiyya kana lammaffarratti waan baay'eetu jira
waa'ee amma biyya keessa deemaa jiru waa'ee alaabaatiin wal qabsiisee alaabaa waan tokko tokko alaabaa garaagaraa biyya san keessatti oppodiyoon salphattee jirti. Oppodiyoon salphatte bilxiginnaan Oromiyaa nullee salphiftee sabaaf sablammiillee salphisaa jirti. Maaliif yoo jettan kanaan dura gaa'ee dheengadda masgiida irratti alaabaa fannisuu irratti ummanni baay'een jeequmsi ka'ee nama baay'ee dhahamee nama baay'ee rukutamee sunis rakkoo kokkoo har'a ammoo akkuma guutuu Oromiyaa keessatti alaabaan fannifamaa jira alaabaan lummuxiin suni kun addatti jeequmsa tokko laalame. Biyya san keessatti warri aangoo nutu harkaa qaba jedhu adadumaan dhugaan as bayaa jirti salphina guddaa dhufaa jira rakkoon cimaan deemaa jira. Rakkoo cimaa deemaa jira Allahu alam rabbi rahmata haa godhu nuti walumaa galatti waa maraa dubbannee fixuu hin dandeenyu. Ka alaabaa warri biyya harkaa qabu haa falmatu. Warri kaleessa nu bilisoomnee jirra Oromoo biyya bulchaa jira jedhu haa falmatu. Nuti waan falmaa fi jirrutu jira. Waa'ee alaabaa falmaan jirru nu har'a hayyoota keenya nu hiikaa. Ummata keenya hidhaa nuu baasaa. Ummata keenya ajjechaa dhaabaa hidhaa nurraa dhaabaa jedhaa jirra malee alaabaa mormuun hin barbaachisu. Girrisaa fi qeerroon an akka kiyyatti alaabaa keessa wanni nu galchu hin jiru. Alaabaa yoo dandeette oppodiyoon ofirraa haa falmitu. Yoo dandeette qeerroon badhaadhinaa ofirraa haa falmu. Jara biyya bulchaa jiraami. Qeerroon badhaadhinaa alaabaan kun nuun ta'uu nuti alaabaa qabnaa alaabaan federaalaa hin jirti. Haga alaabaan federaalaa jirtutti alaabaa tanaan fayyadamnu. Alaabaa federaalaatu jira alaabaa federaalaatiin bullaa. Paarlaamaan biyyatti alaabaa kana qayyaree hin qabu. Alaabaan nuti ittiin bulaa jirru alaabaa tanaa kokkobii ka qabu. Gaafa akkati ani qeerroon badhaadhinaa falmachuu qaban. Abiyyiin faa falmachuu qabdi kana taayyeen faa falmachuu qabdi. Nuti keessa hin gallu waan akkana. Nuti kanurraa eeggamu hayyoota teena nu hiika. Oromoo kanatti walii haa gallu. Gadi baatee alaabaa falmuudhaaf jecha nam tokko akka hin dhayamne. Dhugaa isinitti himaan. Anatu siniin jedhe Ahmad Culullee Baale. Alaabaa falmuudhaaf nam tokko gadi baatanii qeerroo fi qarree Oromoo keessa akka mataa keessan dhaanii isin hin buruusine. Akka poolisiin takka qabdee harka keessan hidhatti isin hin galchine. Amma booda qeerroo teena takkatti kararratti arguu hin barbaannu nuti. Qabsoon teena pilaanii jijjiirachuu qabdi. Qabsoo karaa nagayaa bira kunnee jirra. Warri biyya bulchaa jiru warri akka Abiyyi Ahmad, Taayyee Danda'aa, Shimallis Abdiisaa, Awwaluu Abdii, Hangaasaa Ibraahim jarri kuni gadi bayaniitiin alaabaa sanaa mormatan. Nuti hayyuu kennan mana hidhaa nurraa jira isa nuu hiika. Ummata nu jalaa hidhame kumaataman mana hidhaa jira jara kana nuu baasa. Ani ejjannoon kiyya kana laal. Alaabaa takka mulumuxiisan Oromiyaa guutuu keessa haa afan yoo isaanii ta'e. Oromiyaa guutuu keessa. Ka biyya bulchaa jiru anaa miti bar. Isinii galaa miti. Ka biyya bulchaa jiru qeerroo miti girrisaa miti. Oromoo akkanatti yaadutu sirra jiraata. Sammuu kee bal'isi yaadi. Siyaasa jechuun tokko kana laal. Wanni alaabaa kanarraa nu galchu takka hin jiru. Irraanii dubbanna garuu ummata keenyaan gabbayaa falmadhaan jennu. Abadan. Hin dandeenyu waan ta'eef nuti jawaarii falmachuu jirra. Isaayyuu bu'aa irra takkarra oolfachuu hin dandeenye. Alaabaafillee har'a gadi baanee duunare. Qeerroo alaabaa jettanii duutanii hin bayinaa gad. Hayyuu keessan ka mana hidhaa jiru. Baqqalaa Garbaa Jawaar Muhammad baafachuu hin dandeenye nu har'a mana hidhaati. Nama jirutu alaabaadhaaf falmata. Nama hayyuun isaa bakka kabajaa jirutu alaabaa tanaan hin bulu jedhee falmata. Warri abbaa harkaa qabu, warri aangoo harkaa qabu alaabaaf haa falmatu. Nun galchunu. Dhugaa isinitti maan. Sheekoleelleen gadi bayanii masgiida irraa haa falmatan. Ummanni martuu warri bilxiginnaan bulchaa jiru Shimallis faa lakki alaabaan tun hin taatu alaabaa federaalaattu jira. Poolisii qabaniin hima. Poolisii federaalaattu jira. Poolisii biyya waliigalaattu jira. Maaltu si galche qeerroo? Ijoollee teenna nam tokko kanarratti hin kakaasina. Abadan dhugaa isinitti himaan. Alaabaa jecha nam tokko hidhaa seenuun qabu ilmaan Oromoo keessa. Ilmaan Oromoo girrisaa keessa. Anatu isiniin jedhe falmadhaa Jawaar Muhammadiif. Sanumaayyuu Jawaariifuu karaa harka qullaa falmuun dhumate. Zabanni Jawaariif harka qullaa falmitan tare. Waa'ee alaabaa warri biyya bulchaa jiru warri aangoo harkaa qabu furmaata itti haa kennu. Kaleessa nu alaabaa abbaa gadaatiin bulla. Alaabaan teenna tana alaabaa federaalaa takko kopii qabdu jedhaan jirtanii. Ufirraa mormadha. Isintu biyya bulchaa jira. Nutu bulchaa jira jettaniimi. Warra biyya diigu jettanii Jawaar hidhaa keettaniimi. Caaluun biyya diiga jettanii ajjeeftaniimi. Qeerrootu biyya diiga jettanii hidha guurtaniimi. Isin warri biyya ijaartan. Alaabaa isinii taatu falmadha. Alaabaa lummuxii federaalli haga silaa murteessine. Alaabaan ummanni ittiin bulaa jiru alaabama kokkobii qabdu tanaa jechuu federaalistii. Haga gaafa isin kaatuutitti ummanni badhaadhinaa falmadha. Qeerroon badhaadhinaa falmadha bakka jirtanii gadi baya. Nuti waa'ee alaabaa keessa hin gallu. Girrisaa dhaamsi kiyya kanas sheer gootanii ummata Oromiyaa waliigalaa biraan nu ga'uu qabdan. Ani akka kiyyatti akkanatti yaada. Isinis akka barbaaddanii yaada mirga geessani. Ani osoo Jawaar mana hidhaa jiru alaabaa lummuxii falmuudhaaf jedhee qaallitti hin seenu. Dhugaa isinitti himaan. Osoo Baqqalaan Garbaa mana hidhaa jiru alaabaa jecha Oromoon hidhamuu hin qabu. Maa mataan isin hin dalagu jiran. Huccuu falmuudhaaf duutanii amma immoo hayyuu keessaniifuu falmitanii bu'aan buufne.
alaabaadhaaf gabbayaa falmaa du'a no nu barbaachisu nuti yoo bilisummaa arganne alaabaa teenna qabanna yoon biyya san keessatti jiraachuu dandeenye alaabaa falmina hin gowwoomin oromoo hin gowwoomin sammuu banadhu oromoo sammuu banadhaa buna aananii dhugaa anatu isiniin jedhe buna aananii dhugaa rabbii isinitti maa qaldiin takkan jiru nuti jawaarii bu'aa buusuu hin dandeenye alaabaa falmina gadi baane qeerroo gagbayi alaabaa tana ofirraa falmi no hin falminu warri aangoo harkaa qabna jedhu alaabaa federaalaa gaafa isiin aangoo alaabaan sun qayyaramte ummata biyya guutuuti haa ibsan wanni alaabaadhaaf jecha oromoon du'u hin jiru wanni alaabaaf jecha qeerroon oromoo kumaatamaa wareegamtuuf hin jiru hangaasaan faa gadi bayanii aboo alaabaa tana nurratti hin fannisina alaabaa tana hin barbaannu haa je'ani isaantu biyya bulchaa jira nuti badhaadhina ofiin je'anii miti itti fufaa qawwee qabdan poolisii qabdan abbaa feetan hidhuu mirga qabdu garuu qeerroon teenna kana keessa buutanii takkochi keessanii dhaabuu hin qabdan tokkottiin anatu isiniin jee dhugaan teessa waa'ee jawaar qofa dubbadha alaabaa bakka fedhanii haa fannisan mana kee qofa irratti yoo jarri fannisuu dhufan mana keetirraa dhoorgadhu natti hin fannisin abboo mana kiyya irratti mana keetirraa mirga qabdaa mire sii galawar mana keetirratti akka hin fannifame mirga guutuu qabda mana kee dhufanii gaafa mana keetii fannisan poolisii mabbilbiltee kunoo akkana na godhaa jiranii mana kiyya irra fannisaa jiranii ani mirga qaba moo hin qabu jettee gaafatta lakki mirga hin qabdu mana keetirratti illee haa fannisanii gaafa siin jedhan itti dhiista waan biraa wanni gootu jira qawween qabatanii poolisiitu sitti erge waan ta'eef falli hin jiru jechuu nuti kafalmaa fi jirru jawaariidhaaf hidhamtoota teena siyaasaa nu hiikaadha malee huccuu jecha namni gadi bahee du'u hin jiru amma booda gowwummaan kanaan duraa tartee jirti nuti kaleessa galata isinii goonee oppodiyoo aangootti isin baafnee xaqlaay ministeerii isin goonee muummicha ministeeraa Itoophiyaa isin goonee milishaa kennatu diigee biyya kana aangootti nu baasettanii qeerroo guurtanii qaallittitti saabdan hayyuu keenya jawaar fuutanii qaallittii keessa keettan har'a nuti gadi baanee alaabaa jecha kararra dhumna wayi gowwa kana isinii dhaamuu dhufean nam tokko abbaan fedhe alaabaa bakka fedhetti haa fannisu mana keetirraa dhoowwadhu masgiida keetirraa dhoorgadhu karaa keessa afanii mataa gubbatti si afanii matarra si afanii kararra afanii iraasuu goddaa seenaan shimallisiin gaafata malee nan gaafatu seenaan taayyee gaafata malee nan gaafatu seenaan abiyyii gaafata malee nan gaafatu seenaan warra biyyaa bulchaa jiru gaafata malee qeerroo fi girrisaa hin gaafatu akkanatti yaadutu nurra jiraata nama waa xiinxallu ta'uu qabna oromoo wallaalaa ta'uu hin qabnu gizee mara homa dhufe duuka fiinee du'uu hin qabu oromoo qeerroo homa dhufetti fiigin jedhinaani homa dhufe duuka utaalin jedhinaan ijoollee teenna itti dhiisa utaalaa turre osoo utaallu nama baay'een nu biraa cabee hafe nama baay'eetu nu biraa du'e jawaarii qofaaf wareegamuu qaba oromoon amma booda hayyoota isaanii baasuu qofaaf wareegamuu oromoon amma booda yoo kun hin taane gadi baatanii alaabaalleef jecha yoo ka isin ajjeesan taate ani akkuma jedhame oromoo fayyaalummaa wayii qabdan gowwummaa malee waan biraa of keessaa qabu jechuudha kanaafi alaabaa bakka barbaaddanii fannisaa yoo barbaaddan hangaasaa malaaxaa isaa irraa fannifadha waan takka isin hin dhorginu hangaasaa mataa isaa irratti maastishiidhaan yookaan mismaaraan mataa isaa irra gadhaa irra maxxanfadha ayyaana keessan geggeeffadha nun galchu jaratu biyya bulchaa jira alaa keefu akka feetan godha biyyi teessani kaleessa illee isinitti himne ummanni amaaraa biyyi teessani Itoophiyaan teessani Itoophiyaan teennettaniimi teessani akkasuma mul'ifataa jirtanii itti fufa Itoophiyaan teessan taanaanuu jawaarii hitaniimi Itoophiyaan teessan taanaanuu Hacaaluu hitaniimi agarraa eenyu Hacaaluu ajjeesennee gaafii gaafannee dhabneemi kanaafuyyuu nuti lakki alaabaa nurra mallisanii qeerroo gadi bayi malmadhu qeerroo namni akka jettu xilaata qeerrooti abbaa feete ta'i hin jedhina akkas gabaasaatuma dhiisa miidiyaan biyyaallee mootummaan alaabaan akkanaa biyya guutuu keessatti maxxanfamaa jira gabaasteetuma itti dhiista seenaaf ol keetta sigalee seenamaaf ol keetta malee gadi bayi dammaqii oromoo alaabaan tun siin taatu bakka siin buutu jettee ummatan kakaasin maaliifi biyya san keessatti falmattee waan tokko deebii argachuu waan hin dandeenyeef rasaasaa waan mataa adda siyaasaniif ati waan bu'aa siin qabne jecha wareegaman kafali alaabaa guyyaa alaabaa tana sirreeffannu jira sawarri biyya bulchaa jiru furmaata itti haa godhuu jechuudha kana tokko ajandaan kiyya waa'ee alaabaa irratti an akkanatti yaadaa isin akka itti yaaddanitti hiikkadhaa akka isinitti yaaddanitti murteessa an nama tokko akka kiyyatti akkana murteessee jira kuni ana Ahmad Cululleedha akkasin murteeffadhee jira isa dhumaa irratti Siraaj Sabaa gara OMN itti dhufee jira akkuma argitan kana gaazexeessummaa yeroo baay'eedhaaf gaafatee akkaataa itti gara OMN dhufellee isin himee ture waan baay'ee nama gammachiisu ani ammoo baay'ee si gammadee Siraaj kennaa habiibii kiyya yaa qalbii baay'ee si jaaladha anaaf ati hin beeytaa
fageenya na dhoowwe malee jedha silaa nama sibira dhufu gammachuu akka gammachuutitti gammachuu guddatu natti dhama ati nama baay'ee saba isaatiif dhama'u nama ammoo ga'ee gaazexeessummaa qabuudha dubbachuu keessatti waan tokko qindeessuu keessatti maasha Allaadha Oromoo baay'eetu sii gammadee Oromoo hundatu sii gammadee baga dhufte gara taankii Oromiyaa baga gara taankiititti dhufte mucaa taankiin beeytaami taankii Oromiyaa jechuudha war OMN jechuun akkuma ati har'a jette san taankiidha baga taankii wal geettanii taankii tokkosuu qofa amma wanni sirraa eegamu tuksii itti jabaachuudha achittis BBS keessattis ga'ee hojii keetii baay'ee nu boonsee waan gaalii dalagaa turte hojii qulqulluu hojjataa turte hojii boonsaa hojjataa turte sagalee qulqulluudhaan saba keetii waan gaarii dalaydee warroonni BBS keessattis gara gaazexeessummaattis fidanii darajaa kanaan sigaanii waan kanaan sigayan isaanis galata qabu BBSnis miidiyaa Oromootii miidiyaa jaalatamaadha miidiyaa kabajaatii baay'ee jaalannaanii garuu baga rabbiin OMN dhaan sigaye akkuma siin jenne kaa OMN kanarra namni marti hawwii qaba namni OMN kanan hawwin hin jiru akkuma har'a Siraaj Sabaa jedhe OMN Oromoo miti sheexaana osoo hin taane xilaanni kennas keessa galee dalaguu barbaada nu burjaajessuudhaaf jecha gara kanaafi ilma Oromoo tokko ta'ee namni saba isaatiif OMN irra taa'ee dalagan jenne hin jiru baay'ee sii gammanne akka dhugaa akka ilma Oromoo tokkotti ani baay'ee sii gammadee jira baga gammaddeetis baga carraa kanaan rabbiin si ga'ee namni ammoo waanuma ofii ifaajate haamataa tattaafi makeettu asiin si ga'ee osoo ati dib jetteetuma raftee osoo ati dib jetteetuma ciistee sadarkaa OMN kanan geettu ummanni baay'ee si beeka gaazexeessummaa irratti akkam akkati gootu akkamitti akkati dubbattu hagam dandeettii akka qabdu Oromoo miiliyoona 60 kana warra feesbuuka sooshaal miidiyaa fayyadamu hundi si madaalee lafaa si qaba jechuudha iddoo guddaa qabda si gala kanaafi hin guddatte rabbiin on nama fuudhu akkanuma yeroo muraasatti rabbi ol si fuudhe maasha Allaadha baga rabbiin sadarkaa kanaan si ga'e baga dhuftee gara miidiyaa OMN titti qaanqee qabsiiftuu qabsoo bilisummaa Oromoo akkasuma warra wayyaanee daakee keessaa tokko OMN jechuun miidiyaa Abbaay Tsahayyee dhukkee irraa kaase kana Oromoon namni isa haaruun jiru xilaannis ni beeka firris ni beeka sii galaami kanaafuu taankii fi baankii wayyaanee ka cabse OMN baga wal geettanii atis nama jabaa tokko nama dhuguma biyya isaatiif bu'aa buusu tokko nama dhuguma hojii keetittis bakka jirtuttis hojii gaarii hojjataa turte ammas ammoo affeerra gaafii fi deebii OMN sii godhellee baga milkooyte baga injifatte baga carraa kanaan rabbi si ga'e siin jedhaa baay'ee sii gammannee jirra namni si jaalatu hundumti isaa sii gammadee jira keessattuu Oromoodhaaf namni yaadu namni saba kanaaf sagalee ta'uu kee barbaadu hundumtuu sii gammadee jira hundumtuu sii gammadee jira kanaafi baay'ee gaariidha ulfaadhu siin jenna rabbiin baga carraa saniin siin ga'e warri OMN illee ammoo galatooma ulfaadhaa BBSnis ulfaadhu jennaani kana fakkaata gammachuu guddaa jira baay'ee gammanne galatooma isiniin jenna akkana wanni har'a jiru kana fakkaata kanaan wal qabsiisee ammoo wanni takka isa dhumaa irratti yaadallee isinirraa hin fuudha namni yaada qabda waa'ee ijoollee Suud Arabiyaa kana irratti waa'ee wanni tokko waa'ee Lammaa Magarsaa tokko jidduu kana Facebook irra oofaa jirtan dhiisa Facebook irra oofina jiran Lammaan Magarsaa haga biltsiginnaan aangoo harkaa qabdu miidiyaa irratti dhufee hin dubbatu OMN akkas godhee maaliin akkas godhaa kana ofirraa dhiisa kuni waan tasumaa yaadamneedha maaliif yoo jettan Lammaan osoo miidiyaa irra dhufee dubbachuu barbaade har'an eegu osoo miidiyaadhaan dhufee yaada ibsachuu barbaade har'an eegu sanumaayyuu yooma dhufee iyyuu Lammaan maal isinitti haimuu barbaadan waan takka dubbachuu hin danda'u waa takka jechuu hin danda'u haga silaa biltsiginnaan hin kufne natti fakkaata gaafa biltsiginnaan kufte qofa gadi baya yoo lubbuun jiraate saniin alatti waan akkanaa kanallee nuuf hin burjaajessinaa tokko kana lammaffaa dhabamuu Abiyyiitiin wal qabsiisee gaafa kanaan dura dheengadda fotoon isaa Jimma irratti poostii ta'ee Jimma Abbaa Jifaar daawwataa jira jedhanii fotoo wayii poostii godhanii turanii fotoon suni amma soba natti fakkaata yoo laalu'an soba natti fakkaata kanallee yoo ta'e wanni nu cinqun jiru isiniin jechuu barbaadeeti Abiyyiin dhabamuu dhiisee dhukkubsatus waan fedhes yoo ta'e nuu miti namni cinqamuu qabu Shimallisiin fa'aa cinqamuu qaba Taayyee fa'aatu cinqamuu qaba Addisuu Araggaa fa'aatu cinqamuu qaba Alamuu Simee fa'aatu cinqamuu qaba anaa miti osoo hin ta'in girrisaa osoo hin taane maaliifi isaantu nama ajjeesaa ture isaantu nama qalaa ture isaantu ummata Tigraay fixaa ture rakkoon jara kanarra geessifne nurra ga'a jedhee namni muddamuu qabu warra akka Shimallis Abdiisaati malee nu maaltu nu cinqa Abiyyi yooma dhukkubsateeyyuu yooma fedheeyyuu ta'e ummata Oromoo maaltu galche wanni nu galche hin jiru jechuudha
Oromoodhaan mari'ateetii miti Abiyyiin Tigraayin kalole. Oromoodhaan mari'ateetii miti Abiyyiin dhaqee juntaa hidhee kan uummata Tigraay irratti lola labse. Kanaafuu wannummaan nu cinqu hin jiru kanallee ajandaa godhatanii hafarsina. Abiyyiin dhukkubsatus fayyaa qabaatus nu homaa wanni nu galchu hin jiru jiran. Hojii keenya qofa hojjechuudha uummata keenyaa sagalee ta'uudha. Sini galee Abiyyiin dhukkubsatee cinqaa fedhe keessoo jiraate warri inni waliin biyya fixaa jiru haa cinqamu malee nu maaltu nu dhibema. Nuti namni nu qabnu marti mana hidhaa jira. Hayyoonni teenna hundi nurraa hidhaman. Hacaaluun du'ee gumaa isaa nuun kafalle dhugaan Hacaaluun awwaalame. Oromoo waa baay'ee dhabdani. Kanaafuyyuu waan akkanaa kanaan waliin burjaajessinu waan akkanaa kanarraan haasofnu isiniin jechuu barbaadeeti. Yaanni kiyya kana fakkaataa gaggabaabsee haaluma kanaan isin hima waa'ee Suudaanii fi Itoophiyaa jidduutti illee ergaa gabaabduu wayii isin hima. Suudaanii fi Itoophiyaan mootummaan Suudaanii amma jiru ajajaa waraanaa dubbatee jira. Nuti Itoophiyaa waliin lolaan barbaannu jedhee jira. Itoophiyaa waliin lolaan barbaannu. Ollaa keenna kam waliinuu lolaan barbaannu. Maal malee dachii teenna qabannee jirra. Dachii teenna fudhannee jirra. Haqa Itoophiyaatitti najamnu garuu haqa keenna dabarsinee hin kenninu. Bakka kana jirurra kanarra dhaabannee araara buusuudhaaf qophoodha. Wanni uf duuba nu deebisu takka illee hin jiru. Wanni nu falmisiisu takka illee hin jiru ka jedhu dubbatee jira. Kanarraan ammoo kaleessa biyyattii keessatti uummata walitti qabuudhaan qarqaarsa waraanaaf akka uummanni biyyaa godhu warroonni abbootiin qabeenyaa garaagaraa kun kanas ibsa kennee jira. Kanaan wal qabsiisee waa'ee waraanaa irrattis waraanni kun waraana kiyyaa miti. Waraanni waraana Suudaaniiti. Waraanni waraana biyya Suudaaniiti malee waraana kiyyaami jedhee sadis uummata isaati ibsee jirra. Nam tokko ammoo Suudaaniin sodaatte, Suudaaniin muddamte, Suudaaniin akkas taate jedhee warri kijiba barate akkuma isin argitan kana footoo hin jirre warri maxxansuu barate, warri waan hin jirre Facebook irra kaa'uu barate, warri dubbii kijibaatiin liibii dhufuu barate uummanni bilchiginnaa kuni aktiivistiin jaraa jechuudha. Waan akkasii sana haasa'an. Waan akkasii sana haasa'an. Kanaafuyyuu Suudaaniin Itoophiyaa waliin rakkoon isiin qabdu waa